Hayyee, akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo kaaba kibba kan jirtanii? Nuti waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kana aanaa Dandii ganda Daannisaa Xanqoo keessatti argamna. Haa ta'uuti yeroo kana magaalaa cinaatti argamna, magaalaa Giincii cinaatti argamna. Ammoo warra maqaa keenyan daldalan, warra nu fakkaataniillee hojii badaa, hojii suukaneessaa shira mootummaan qopheessan hojjechaa jiran qabannee isinii dhiyaannee asumarraan mee gara isaanitti asin dabarsa. Maqaan keenyu abba? Maqaan koo Abdataa Gabbisaa. Abdataa Gabbisaa. Achi. Sagalee ol kaase dinga. Maqaan koo Abdataa Gabbisaa jedhama. Abdataa Gabbisaa jedhamta. Ganda kam? Ganda Gooroo Daannisaa. Ganda Gooroo Daannisaa. Aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafoo. Aanaa Ejersa Lafoo. Maal hojjette? Ayi, bakka dubartii irratti rakkina tokko uumeera. Maal uumte mee abboo, waan dhugaa ishii nutti himi. Namni kun namni mee dhugaa ishii nutti himi, mee maal hojjette? Dhugaa ishii galgala kaatee nutti dhuftee, achumaan galgala okkolaa deemtee eessaa deemte nan akka kan jettee achumaan qabanne bakka. Ayyee. Kanuma. Qabattanii maal gootan? Hin gudeeddan immoo maal gootan mee? Hin gudeenne. Gara kamitti oofte? Achuma qarree daamitti. Ayyee, erga ati gudeedde duursa eenyu gudeede mee? Isa kana. Ayyee, ati lammaffaa gudeedde. Waan ajaa'ibaati. Ilaa ilmaan Oromoo laala. Kuni waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee shira mootummaatiin qophaa'ee kan dhiyaate, gandoota kana keessatti namoota umurii isaanii amma ga'an kana, nama waggaa 50, dubartii waggaa 50, haadha keenya kan taate, dargaggoon kun shira mootummaarraan kan ka'e gudeedanii akka barbaadan lama ta'aniitti darbanii waan barbaadee waan yakka suukaneessaa irratti hojjetan. Kaan ammoo waraana mootummaatiin illee haa qindaa'anii, eessarraa illee haa qindaa'anii hin beennu. Garuu immoo shirri kun shira moo waraanni mootummaa qopheesse waan ta'eef, waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kana aanaa Dandii ganda Gooroo Daannisaa keessaa qabee ganda Daannisaa Xanqoo keessatti gaafii gaafachaa jira. Kanaaf walumaan itti fufnaa. Kan keewoo maqaan eenyu abba? Dachoo. Dachoo eenyu? Gizuu Hayiluu. Gizuu Hayiluu? Hayiluu eenyu? Hayiluu Waggaayoo. Hayiluu Wagaayyoo. Ganda kam? Gooroo Daannisaa. Gooroo Daannisaa, aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafoo. Aanaa Ejersa Lafoo. Mee waan goote dubbadhu. Galgala natti dhufnaa harkaan qabee kuffisee gudeede. Kuffistee gudeette. Namni kun umurii isaa nama waggaa meeqaati? 50 ta'ee hin beeku. 50 ta'ee hin beektu. Akkamitti, eenyu si qabe immoo? Eh? Eenyu si qabe? Anamu. Ee. Ani hin beeku. Waraana bilisummaa Oromoo si qabe. Kinoonuma si qabe jechuudha. Nu waraana bilisummaa Oromooti moo waraana mootummaati? Waraana bilisummaa Oromooti. Waraana bilisummaa Oromooti. Shirri kun mee eenyurraa, karoora kana eenyu sii qopheesse? Mootummaadha moo nama dhuunfatu waan kana raawwadhu utoo waraana kana fakkeesse dheettoo sitti hime? Homtuu sana nan gorsine, yaada qalbii kiyya malee. Qalbii kee. Haa. Kanaaf gufuu uummata Oromoo warra ta'an, warra safuu uummata Oromoo cabsan, warra kaaba kibba gubbaa irratti hiriiranii mootummaan qindaa'anii uummata Oromoo nu harkaa dararan, uummata Oromoo nu harkaa miidhan, uummata Oromoo maallaqa gaafatan, uummata Oromoo saaman, waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kanatti qabee uummata fuulduratti dhiyeesse, murtii uummataa waan uummanni kun irratti murteesse, tarkaaffii isaan irratti murteeffatan fudhannaa jenneet. Aayyoo, maqaan kee eenyu? Leessee Magarsaati. Leessee Magarsaa. Ganda kam? Gooroo Daannisaa keessa. Aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafooti. Aanaa Ejersa Lafoo. Maal si godhani? Galgala keessaa natti dhufanii odumanani maaloo ilmoo koo, maaloo gizuu ilma koo si dhaleen si guddisee, maaloo adaraa baayyoo kiyyaa, maaloo adaraa disoo kiyyaa, maaloo adaraa ababaa kiyyaa sallallaali, dubara koo kana hunda dhalee sin dhaleen ijoollee koo naan taphattu ennaan intala haadha raawwadhanii kana kaamsanii, kana na cufanii, kana na sillissanii, kuni luka na qaba, kun harka kana akkaatti, kana na fottossuu, gara natti na hidhuu, natti taphatan. Natti taphatan. Kanarra duute jedhanii achittuu bakka du'aa koosanuu na rurrukutanii, akkanatti laafee gadi ciiseen inni afaan hin na yaa'aa, funyaan hin na yaa'aa. Annamsi yoon ol jedhee kufa achittan kufa hoggaan ol jedhee jalaa wayyaa na biraa deeman jedhee baqadhe. Hoon bakka sani bineensi na nyaata jedhee waan na biraan shokossus hin beeku. Hoon itti radhee warra ilma damee ga'u. Maaloo ammaa kinoo iyyaa deemuu mi'eedhu inni iyyaa deemu immoo iyyaa dafii as kaadhu jedhee. Mucaan na dhaqqabee achi seenee ani ganama gara kiniinikiitti deeme. Kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo, borus ta'ee iftaanis ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo gaachana keessan isiniif dhaabate, borullee haa ta'u iftaanillee haa ta'u, hirbuu qabne, hirbuu ofirraa qabne. Kaleessa jaallan qaqqaalii hedduu Magarsaa Bariifaan handuurfamu Elemoo Qilxuufaa qawwee fuudhanii warra manaa ba'an. Waan kana qabna, kaayyoo kana qabna, kaayyoo isaanii galmaan geenya. Kanaaf nuti nama yakka uummata Oromoo gubbaa irratti raawwate qabnee uummata Oromootti dhiyeessina. Yoomillee yoo taate, kaleessa dheengadda illee yoo taate, kijiba mootummaan qopheessitu, shira mootummaan qopheessitu qopheessee waraana bilisummaa Oromootu kana raawwata waan jedhuuf, nutillee guyyaa har'aa kana kaafnee guyyaa 24 akka lakkoofsa warra Habashaatti ji'a 8ffaa 2021 guyyaa kana warra kana qabnee fuula uummata Oromoo irratti dhiyeessinee jirra. Isaanillee waraana bilisummaa Oromoo fakkaachuudhaan waan kana raawwatanii, nama kanallee raawwatanii, ani warra bosonaatii jedhanii waan kana waan raawwataniif, nuti immoo qabnee uummata Oromootti dhiyeessinee jechuudha. Warri kun warra bosonaa ta'uu fi waraana bilisummaa Oromoo ta'uuf waraana bilisummaa Oromoo ta'uu dhiisuu isinumarraa mirkaneeffannaa jechuu. Isaanirraallee hin mirkaneeffannaa jechuu. Ati mee hojiin kee maal? Hojiin koo qotee bulaa. Qotee bulaa. Atoo? Anis. Atis qotee bulaa. Maal siin jedhan mee yeroo si waan kana si qaban, nuti warra maalitti siin jedhan? Hafuurri kee hin bahin, nu warra caakkaatiin talaa dharaa si keechaa baafne, hafuurri kee hin bahin, takka hafuurri kee akkatti hin dubbatin jedhe. Akkan akkaatti walitti harka tokkoon inni kun akkaatti na holoqqoqaa, kan ammoo fuyyaa akkan akkaatti walitti dhaqabanii, ishii bakka dafaa na keessaa baasaa malee hin dubbadhu jedhee, tan kan ribeetuma sin jedhe, bakka kaasilaa na ukkaamsan mana. Hayyee, galatooma. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, abbootiin ijoollee kanaallee yeroo ammaa kana nu biratti argamu. Tokkoo tokkoon sin dubbisiifna. Nuti waan shiraan jaalannu, waan dhugaa dubbanna. Waraanni bilisummaa Oromoo akka propagaandaa mootummaan odeessu osoo hin taane dhugaa dubbata, haqatti amana. Kaleessas dheengaddas taanan haqa barbaanna, haqa uummata Oromoo qabna. Akka mootummaan kijibduun mootummaa Abiyyi Ahimadiin hoogganamu yeroo kanatti odeessu osoo hin taane dhugaa uummata Oromootiin manaa baane. Kanaaf immoo abbaan ijoollee kanaallee asitti argamu. Mee kottaa, mee isin kottaa. Eenyu jedhama? Hailuu eenyu? Hailuu Wagaayyoo, jiraataa ganda kamii? Ganda Gooroo Daanisaa. Ganda Gooroo Daanisaa, aanaa kam? Ejersa Lafoo. Mucaan kun kan eenyuti? Eenyu jedhama? Gizuu. Gizuu eenyu? Gizuu Hailuu. Gizuu Hailuu. Ayyee, abbaa eenyu maqaan keessan? Gabbisaa Caalaa. Gabbisaa Caalaa. Caalaa eenyu? Caalaa Barabaraa. Jiraataa ganda kamiiti? Gooroo Daanisaa. Aanaa kam? Aanaa Ejersa Lafoo. Aanaa Ejersa Lafoo. Mucaan keessan kam? Mucaa isaantu kan. Maal jedha? Eenyu jedhama? Abdataa. Eh? Abdataa eenyu? Abdataa Gabbisaa. Ammoo kabajamtoota dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo, abbootii isaanillee asitti waamnee, haadholiillee, warra miidhamanillee waamnee, waan ummanni Oromoo kun akka kijibaa fi kijiban taane yeroo ammaa kana wal bira geenye qaaman isinitti argisaa isaa jirra. Waan kijiba mootummaa kan hin taane, akka mootummaan kijibdu osoo hin taane dhugaa uummata Oromoo kana dubbanna. Haqaan manaa baane, uummata Oromoof dhaabanna, gaachana uummata Oromooti woboon. Kanaaf borus iftaan isoo ta'e waan uummata Oromoo irratti raawwatamu nuti duunee lubbuu keenyatti dhabnee uummata Oromoo kaayyoo isaanii galmaan keenya. Horaa nuu bulaa, nuu deebana. Injifannoon kan uummata Oromooti. Galma keenya ni geenya. Galmi keenya immoo Finfinnee Gullalleedha. Yaa uummata Oromoo, borus yoo ta'e iftaan isoo ta'e waan kijibduu mootummaan kun jettu, akkaataa mootummaan kun uummata Oromoo keessatti man'ee ijaarrattee. Uummata Oromoo kana gudeeddee, uummata Oromoo kana dhiira dhalaa, dhiira hajjeeftee, dhalaa gudeeddee, waan mootummaan kun geggeessu immoo kinoo qabnee fees to fees yookiin immoo qaaman isinitti dhiyeessaa jirra. Horaanuu bulaanuu deebanaa, injifannoon kan uummata Oromooti. Mee amma gaafii dhumaa isin uummata kanan gaafadhaa jechuudha. Mee warra kana maal goonu? Hajjeemnu moo isinitti kenninan gorsitanii deebistu moo hajjeemnu? Warra kana wanta godhuu qabdan. Ayyee. Gurra Adda Bilisummaa Oromoo balleessa. Ayyee. Ani hin ajjeesinaa ta'u, gurra isaa irraa muraan jira, gurra Oromoo balleessa. Gurra Oromoo waan balleessan gurra isaanii irraa muraayii jedhan qeerroon keenya immoo. Mee. Ani waa isinitti hima. Ayyee. Maqaan kiyya Falmataa Waliin jedhama. Ayyee. Falmataa Walii Bilisummaan Buliin jedhama. Ayyee. Jarri kun maadarii isaanii nama waggaa 20 50 wayii gudeeduu isaanii maqaa Oromoo balleessan. Uummanni Oromoo bahee caakkaa buluu isaa, akka kurupheetti bosona keessa utaaluu isaa, qabsoo Oromoo isatti baasuuf, uummata Oromoo bilisoomsuuf waan ta'eef, uummata Oromoo fakkaatanii, uummata Oromoo bilisoomsuuf nama deemu fakkaatanii akka isaan irratti waan kana hojjetaniif, gurri isaanii uummata Oromoo miidhe, uummata Oromoo balleesse, uummata Oromoo cabsa waan ta'eef, akkuma mucaan kun jedhe, uummata Oromoo kana gurra isaanii dhomsa waan ta'eef gurri isaanii irraa muramu jedha. Lammataa ammoo uummanni Oromoo hin saamu, hin hatu, hin sobu. Uummanni Oromoo waan manaa ba'eef qaba. Waan caakkaa ta'eef qaba. Roobaaf qorra, gaddaaf gadadoo waan danda'eef qaba waan ta'eef, uummanni Oromoo isa kana hunda danda'e waan ta'eef, isaan kun uummata Oromoo fakkaatanii, nama Oromoo manaa ba'e fakkaatanii waan kana hojjetaniif, gurri isaanii Oromoo fakkaatanii waan gurra Oromoo doomsa waan ta'eef gurri isaanii irraa muramuu qaba. Arras ta'e borus warri abaawoo shanee dhuun, shaneen maqaa biraati. Adda Bilisa Baasaa Uummata Oromoo jedhamu shaneen jedhaman. Kanaaf warri shanee fakkaatanii Adda Bilisa Baasaa Uummata Oromoo jedhamtanii warri uummata saamtan, warri uummata darartan, warri akoo keessan, haadha keessan, akaakilee keessan gudeeddan, har'aan kaasaa uummanni Oromoo hin saamu, hin hatu, haadha isaanii hin gudeedu, obboleettii isaanii hin gudeedu. Kanaaf asirratti barnoota isiniif ta'ee waan kana akka dhiistan asumaan isiniif dabarsaa. Kanuma har'as borus uummanni Oromoo galma ga'a itti deema immoo. Mee warri kun adu'a warri jettan harka baasaa mee. Hin gorsinaa warri jettan immoo harka baasaa. Haa gorfamanii. Haa gorfaman. Gorfamanii haa galanii. Haa galatooma, horaa bulaa. Waan uummanni keenya jedhe yoomiyyuu biran dabarru. Ajjeesan nan ammoo biyyootti ishii maqnaa, gorsa innaan immoo uummatumatti kenninaa, gorsanii yaadeeffatanii. Horaa nuu bulaa, nuu deebanaa. Gooftaan keenya akka Lammaa Magarsaa uummanni keenya gooftaa jedhe osoo hin taane kijibaan jedhee jechuun afaaniin gooftaa keenya jedhee qawween immoo gooftaa irratti taasise. Nuti immoo Waraanni Bilisummaa Oromoo, uummanni Oromoo nuuf gooftaa keenya, nuuf bosona keenya, isaan keessa jiraanna, isaantu nu nyaachisa, isaantu nu obaasa, akka kijiba mootummaa osoo hin taane borullee iftaanillee nuti masaraa mootummaa jala geenyee mootummaallee galabbachuu kan dandeenyu yoo uummata Oromoo of harkaa qabaanne. Kanaaf horaa nuu bulaa. Uummanni Oromoo kaleessa dheengadda nu jaalata, waraana isaa waliin jira. Yeroo kanatti waraanni mootummaa uummata Oromoo kana keessatti lola nurratti banee uummata Oromoo kana waan nu dadhabeef uummata Oromoo kana ajjeesuu, miidhuu barbaada waan ta'eef, propagaandaa mootummaa kana hin dhaga'ina. Nullee uummata keenya keessatti hin lollu, lafa uummanni keenya hin jirretti barbaannee diina keenya rukutaa jirra. Horaa nuu bulaa, nuu deebanaa, galatooma, injifannoon kan uummata Oromootis. Uummanni Oromoo waan.